Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota chaanaala keenyaa. Nuti wayi manguddoodha. Nuti bar dargaggeessaa sheekh jechuun ni malaa beek. Ajanyi kun Rabbi biraa yoo waggaa dhufu dargaggeessaa fi dullachaa fi dullattii adda fileetiimi. Ajaja Rabbi biraa dhufu. Haga dandahametti uf eeggannaadhaan dubri keenyaa fi dargaggeessi keenya uf eeggannaa qabaatuu qaba. Adaba shari'aa qabaatuu qaba. Naamusa isaa eeggataa deemuu qaba. Hoggaa kursirra taa'us, hoggaa boqonnaa gabbayees, yeroo mana barnoota deemus, yeroo irraa gala deemus akka isa fakkaatutti deemuu qaba. Adaba isaa eeggatee deemuu qaba. Akka sololi'aatti sololi'aan lama lamaan deemaa beektaa? Sololi'aan ni beektaa bineensa? Sololi'aan tokko kophaan deemu. Dubri keenya akkas ta'uu hin qabu. Dargaggeessi illee akkas ta'uu hin qabu. Yoo dhiiraa fi dhiira ta'e waliin deemullee numaatiimi. Dubraa fi dhiira immoo shari'aa islaamaatiimi beeki kun. Nama fakkaatuudhaaf ija hin babaasinaa. Nama fakkaachuuf nama adaba dhabe yoo waa'u akhlaaqa dhabe yoo waa'u akkasittuun guddati yoo waa'u barnoota sallee hin ta'in wanni sun amantii sallee hin ta'in araadaa sitti hin fakkaatin gizee garii fashalaatu guddina nama fakkaata bokokaatu gabbina fakkaata akkasii beeki yeroo garii Hirriibaatu dammaqa fakkaata. Hirriiba nama rafuutu dammaqee ofiin jaa. Ati hin dammayne ofiin jaa yoo fedhe. Inni ofiifuu hirriiba hin kaane beek. Eega na waytu je'ee hidhate hirriiba hin kaane beek. Hirriiba ghaflaa keessa jira. Dargaggeessaa fi shamarran of eeggannaadhaan deemuu qabdi ijoolleen teenya. Warri gara mana barnoota deeme. Ilmaan xixiqqaan tika keenya jala jiran haga danda'ametti haadha abbarra jira sun. Abbaa fi haati kuni waan barattoota laalchisu. Abbaa fi haati yoo abbaan itti gaafatama guddaatu isarra jira ilmaan sarratti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilmaan keessanii fi mataa keessanillee ibiddarraa eewalaa jedhe. Aliyyi ibn Abi Xaalib faan sahaabonni ayata kana hoggaa fassaran ee allimuuhum ilmaan keessan diin barsiisaa jechuudha jedhan quu anfusakum wa ahliikum naaraa jechummaan kunuu hiikan ilmaan keessan diin barsiisaa jechuudha jedhan. Allimuuhum akkana jechuudha jedhan. Maaliin ibiddarraa dahoo goota? Barsiiftee ijoollee tana waan hamturraa eeydee hamturraa akka uf eegan manaacaa waan jedhan waan ittisa isaanii ta'u keessatti uumuudha falli biroon jiru. Kittibaat waan jedhan talaallii ilmaan kun talaallii qabaatu qaba. Akka dhukkubni adda addaa dhukkubni amala namaa yakku haala amala namaa yakku dhukkubni amala namaa balleessu dhukkubni saahiba hamaa akka ijoollee sanatti hin dabarre ijoolleen talaallii qabaatu qabdi. Talaallii abbarra jira kun. Itti gaafatamni abbaadhaa dabtara qopheessuu, gorsaa ijoollee qalamaa fi dabtara waan ijoolleen barnootaa itti haajamtu qopheessuu, kafaltii yoo kafaltiin jiraate mana barnootaa kafaluu, galmee dhaqee galmeessuu, baajaj isin ittiin bobbaatee galtu yoo makiinaa tiraanspoortii qopheessuu, yoo tajaajilli ijoollee hammanuma qofa jee abbaan ka amanu yoo taate dogoggoraa beeka. Kana namni biroolleen siif godhaa beeka. Adaanechi faanis godhuu jirani. Miskiina wallaahi. Dabtaraa fi boorsaa namni illee namaaf bitaa beeka. Yoo gaheen tee hammanuma taate gaheen abbaadhaa guyyaa dhaqee ijoollee galmeessu qofa manni barnootaa ka isa beeku taate. Dhaamsa bareedaadha dhaamsa sheekha keenya. Namni haala keessa jiru wallaaletu gowwaadha anaami. Nama haala keessa jiru hin beeyne akkaataa harkaa isa qabu hin beeynetu nama gowwaadha. Dubra amma 18 20 kana mana barnootaa numan erginu yoo kiyya. Hin ergitaniis? Maal jettan? Hin ergitanii? Aalamni dubri keenya kun keessa bobba'u kun aalama akkami? Moo humaatiimi yoo waraquma tana gara gaggalchitee waa qabxii bareedduu argatte humaati wanni biroo nu yaachisu? Akka abbaa ilmootti. Dargaggeessa amma 20 10 18 19 mana barnoota bobbaasu jirraa bara. Akka shari'aa islaamatti haga danda'ametti hordoffii qabaachuu qabna. Ijoollee irraa qorrifannee Daangaa achi aanu teenyee wal quba qabaatuu dhabnee waan ijoolleen keessa bobbaatee galtu wallaaluun bareedaadhaa mi beeka. Itti gaafatamaatu abbarra jira, hordoffii jiraatu qaba. Haga danda'ametti eenyu wajji ijoolleen tun bobbaatee galtii, eenyu saahibdii, eenyu wajji karaa deemtilleen waan tokko beeka. Kuni itti gaafatama abboota irra jiru. Akka gaariitti xiyyeeffannaa kennuu barbaachisa. Itti gaafatuma reefu muraasa an lakkaawe san qofa ta'uu hin qabu. Ajajni nu kennames kana. Akkaataan Islaamummaatis kana. Ijoollee hordoffiin jiraatuu qaba, talaalliin jiraatuu qaba. Akka gaariitti gorsa cimaa ilmaan keessa kaa'uun barbaachisaadha. Akkana akka Islaamaatti. Waan an haasa'u kun keessummaa namatti ta'ullee ni malaa beeki nama gariitti. Miskiina wallah. Nama waan dur haasa'u waan zamana dur dabre gaafa nan ijoollee masii galee nama waan akkasii haasa'ullee nama garii fakkaatu ni malaa beeka. Akkasiimi ilaa qiyaaman dhaabbattutti illee waan an haasa'u kanaa sirriidha. Tuuta duniyaa gubbaa jirtu maqaa isiin dha'u, tuuta yoo kufrii keessatti daangaan namni akka isii kafare hin jirre, yoo zulmii namni akka isii nama miidhe hin jirre, laakiin guddisa ilmaanii irratti tuuta akkasii jabduun agarre. Tuutti sun mana barnootaa kopha, ganduma qubattuu kopha qabdi. Biyya faranjii tana keessa hogga deemu. Safara ganda maarroo, biyya ganda maarroo, naannoo maarroo jedhanii yaamama. Beekaatiin maqaa dhiisee beeka. Beekaatiin maqaa dhiise. Odoon deemuun harkaa ba'ullee ni mala, Rabbi nu haa sattaru. Miskiina amma sii galaa. Tuutti tun qubsumuma manaan qubattu safara kophaa qubatti. Safara isaan qofaa. Mana barnoota ka mataa ofii qabdi. Dirree kubbaa ta mataa ofii qabdi. Joolleen isaanii joollee nama biyya san jiruu tokko wajji walitti hin makamtu. Kitaaba isinumaan himaa immoo joollee manuma barnootaa san keessattuu karaa tawraati irratti leenjisan. Himee beekee amma moggaan. Amma sii galee tuutti tun muslimaa miti. Daqiiqa takkaaf ilmoon isaanii ijoollee nama bijjoo walitti, ijoolleen isaanii televiziyoona tokko laaltu. Filmii dhiisii ofirra filmii miskiinaaf as facaasan, Afrikaa fi Asiyaa warra waan dalagu dhabe kun harraa wacuu kana gamana facaasanii beeku. Filmii boorii tolchuu isaanii beeku filima. Eessa magaalaan isaanii? Magaalaan isaanii biyya miskiinaa tana, magaalaan tana waan qalamaanuu bitattu hin qabdu. Tanaa beek. Ta wayillee ji'uu hin beekne hooma namni jee irra deebitu. Miskiina wallaahi. Hedduu nama rakkisaa beek. Ban namni silaa wayillee uumee jallatee uumaan qabu beek. Waan namni tolcheen jallatuun ammoo hamtuudhaa beek. Badduu beek. Ilmaan ufii bifa saniin guddisan. Silaa humna hin dhabne malee naafii ati namni akkasii ilmaan irratti xiyyeeffatuu qabu. Si galee amma? Akka dhabne malee, akka gara dhabne malee, namni ilmaan irratti xiyyeeffatuu akkasii qabu silaa naafii sii jedhu. Ilmaan TV ilaalle zaman har'aa keessatti. Miskiin. Amma waan an jiru kun manaama si fakkaatu ni malaami. Mee qoradhu qajeelime. Waan hin jirre haasa'uu sitti hin fakkaatin. Qoradhu qajeeli duuba. Dubbisi illee ilaali. Ilmaan akkasii guddata. Ilmaanitti namni xiyyeeffannaa akkasii kenna. Nuti immoo warri Rabbiin nu ajaje subhaanahu wa ta'aalaa, ilmaan keessan salaatatti ajaja amata 7 waggaa gayan. Amata 10 yoggaa gayan yoo isaan salaata san, ajaja san balleessanii salaata san qixa sirriitiin oofuu baatan dhawa. Ajaja amat torbarraa ilmaanii kenname. Guddisa shuuf amat 7. Ilmoo amat torbaa amma nuti ittuu ni yaaddoyna. Waan uf beeytuun se'u beek namni gariin. Ilmoon takka dhalattee amat torbatti saddeetitti quraana fixuu qabdii beeki sila. Dhugaan akkasii beek. Ijoolleedha. Daa'ima oduu nuti jennu. Daa'imni eessa jira? Salaati mucaa tokko yoo salaatuu baatte abbadan sin albaasaa beekadhu jennaan. Baabaa baraa nama torban guunne naan jee. Akkasii bee xiqqaadha mucaa kun amma nama torban guunnee hujee bara. Jechuun hin ajajamnee bakka shari'aan jirtu sun hin geenye jee akkamii beeke mee. Xiqqaadha amma kun. Namni hedduun bakki itti fashale as. Ijoollee amata 4 fi 5 fi 7 8 jidduutti fashallee beeka. Asitti bakki nuti itti waa hedduu dhabne. Warri guddisa ilmaan irra dalagu akki jaan ilmoon teetu waan isiin tahuu feetu ogoo guddatte waan isiin tahuu feetu dhibbatti 7 60 irra ilaa 70 odoo isiin ama 8 hin geenye keessa naquu qabdaa jaan. Odoo isiin ama 7 hin geenye. Kanaafuu yeroo barnootaatis ta'ee ilmaan irratti xiyyeeffannaa haa goonu. Ganna kana ijoolleen teenya quraana qara'aa baate. Akka gaaritti keessaa ganda kanatti hoggan akka gaarii baatii lamaan tana fayyadatan yoo jedhan soban ta'u. Amma immoo yeroo barnoonni eegalame akki sun akki baatii lamaa sun mijjaa'uu dhabuutu mala. Asitti abboonni yeroo ijoolleen mana barnoota irraa galtu sa'a 10 irraa yoo 10 cina irraa san isintu beeka akka ijoolleen itti galtu. Yeroon sun yeroo quraanaa ta'uu qabdi akkuma amma dura ture. Kanammoo isa mucaan ammuma qaraatii dhufee ni jee na duraa jeeqama. Haadha fi abbaan ijoolleen cinqinii dhiisi. Yoo haati ilaalcha akkanaa qabaate, yoo abbaan ilaalcha akkanaa qabaate, isa mucaan ammoo dhufee dura xiqqoo haraa baafatu, yoo ilaalchi akkanaa jiraate, mucaan ammoo isin kala lamaan irra jabaa beeka. Ilmoon ati guddisuu jirtu toon abbaa garii fi haadha garii ilmoo tanaa irra jabduu dha'u. Aqliin isiitiis waa beekuunis jarri lamaan kun paartii paartii ta'ee yoo garte ijoolleen maashaa Allah jidduu tanatti taphni isiin taphattu tapha ajaa'ibaati. Akkasii beek. Yoo garallee qabaatuu baattan ijoollee bira teessanii akkas waliin hin jinaatu. Hogga kophaa baatan waliin ja'a malee ijoollee fuula dura teessanii akka tokko ijoollee rifatu akka tokko ijoollee irratti dhiibbaa godhu hin fakkeessinaa ijoollee fuula dura teessanii. Warri ijoolleen haa boqattuu qaraatirra amma dhuftee qaraatiin itti guddattee quraanni yoo itti dabalame akkana taati warri jee ijoollee ni kasaare annin beekaa beeka. Ilmoo ni kasaaree beeka. Maquma argate malee ni dhabe yoo jedhan ni malata. Kanaafuu yeroo qur'aanaa tanaam subirraa ilaa sa'aa 1 faxarri ijoollee qophaa'uutti. Asrii sa'aa 10 irraa yoo 10 cinarraa ilaa magriibaa yeroo ijoolleen galtu an waan qacellutti manni barnootaa hundi akka tokko natti hin fakkaatu. Yeroo garii ijoollee tama sa'aa 9 isin ol yaatu argaa. Isintu beeka yeroo ijoolleen baatu. Yeroo tan eeynee ijoolleen teenya akka qur'aana wajji addan cinne godhuun itti gaafatama abbaati. Itti gaafatama haadhaati. Haati shariikun fi tarbiya. Haadhaa fi abbaan shariika ilmaan guddisuu keessatti. Haadhaatu irra jabdu yoo jedhan ni mala. Ijoolleen eenyutti irra haajamte oguu mana keessa jirtu ijoolleen. Ijoolleen amma umriin sii amma 25 gadiituun yoo 18 gadiituun eenyutti irra haajamtiin jee mana keessatti. Haadha moo abbaa? Haadhatti irra haajamti. Eenyurraa irra waa eeggatti? Namni irraa waa fudhattullee namni waan itti himattullee eenyu? Haadhaa beeka. Haati turjumana taatee ijoolleen tun waan akkanaa rakkattee fidi ijoolleen waan akkanaa yoo feete akkana deema dubbii ni beeka. Ijoolleen gama haadhaa irra dhiyaatti. Keessaa'uu dubri gama eenyu irra dhiyaata? Dubri gama haadhaa irra dhiyaata. Namni iccitii dubra sanii beeku abbarra haadha. Haati gaheen sii guddaadha. Keessaa'uu ilmaan dubra irratti gaheen haadhaa guddaa. Ilmaan kana dhihaattee haadha buttuu ta'uu hin barbaachisu. Bulguu jedhanii bineensi tokko jira. Haati gariin bulguu beek. Haadha ijoolleen akka qoree dhiddeetti dhiyeessitu ta'uu hin qabdu haati. Ijoollee fi dhiyeessitee yaada dubri kun qabullee haati hordofuu danda'uu qabdi. Haati jabduun tanaa beeka. Onneen intala tanaa maal dhawaa jirti? Kanaa beeke haati. Onneen intala tiyyaatu maal dhawaa jirtii beekuu qabdi haati. Rakkoon teenya haadha ufiifuu guddisuu barbaachiftuutu ilmaan hore. Ani dhuguma si himaa beeka. Haadha ufii boqonaa namni isii leenjisuu barbaadu ilmaan hortee bara. Isiinuu akka itti guddatte Allahu a'lam. Santu haadha ilmaanii ta'e. Maal jana afaan kitaaba afaan ummatatti akka beekanitti mana eegan jedha. Ijoollee guddisuu fi ijoollee kunuunsuun adda adda. Namni gariin kunuunsuudha tarbiyaa se'aa beeka. Uffata eeguu, qaama si eeguu, bakka raftu eeguu, waan nyaattu eeguu, waan nyaattu eeguu, waan dhuydu eeguu, fayyaa si eeguu, akka itti bobbaatee galtu eeguu. Amma si galee kana maal jedhanii maqaan? Tarbiyaa kun guddisaa kun kuni kunuunsuu jedhanii. Miskiina. Kana beeyladaanis ni qabdi. Tarbiyatul mawaashi maal jedhaniini tarbiyatul kabti irbaataa, fiyyal irbaataa, dooroo irbaataa miskiina wallaahi. Amma sii galaa namni loon horsiisu maal dhiyeessuu qaba? Maal jettan? Bishaan, nyaata, fayyaa loonii, qulqullina bakka loon galuu. Godha moo hin godhu kana? Maal jettan? Amma atis fayyaa ilmoo, uffata isaa, nyaataa dhugii, hammuma kana yoo eeyde nama loon guddisu, loon horsiisu wajji garaagarummaa ni qaba. Nuti tarbiyaa nuti ilmaan goonu tarbiyaa beeyladaatii miti. Ruuhii ilmoo tanaa guddisuu, sammuu ilmoo jirjiiruu, haalli hamaan yoo jiraate haala hamaa sanirraa gama haala gaarii jirjiiruu, barnoota jibbuu yoo jiraate gara barnoota jaalatutti jirjiiruu, bakka dadhabina ilmoon kun qabu jirjiirama sammutti fiduu danda'uu qabna tarbiyaa jechuun kana yaada jirjiiruu jechuudha. Kunuunsuudhaami. Kunuunsuu tana akka nama ilmaan guddisuun lakkoofna. Kunuunsa beeyladaanis kunuunsatti haajamte. Wanni kunuunsatti haajamne hin jiru. Abbaa laafaa hin ta'inaa, haadha laaftuu hin ta'in. Zabananaa fi gadaanaa fi ati keessa jirru abbaa fi haadha dhugaan jabduutu ilmoodhaan ba'uu danda'a. Yoo har'allee sii galuu baatte guyyaa tokko siif galti wanni ani haasa'u kun. Yoo har'allee qalbii irratti sii liqimfamuu baatte guyyaa tokko arguuf teessa. Hanguma mudhii tee jabeessite ilmoo teetiin bayatta. Akkasi beeki kana. Hanguma niyyaa tee bakka kana deebiftee marxifatte ilmoon bawuu dandeessa. Yookaan haalli nuti keessa jirru hedduu hamaa keessaa'uu dargaggeessa irratti hedduu hamaadha. Gowwallee ta'uun gaarii mi baabaa keenya. Gowwaa ta'uun gaarii mi. Kana keessa qabnee ilmoon deemaa jirra. Kana keessa kajeella ilmoo nu fakkaattu eeggataa jirra. Akkanumaa miyyoo kiyya? Ilmoo nu fakkaattu eeggataa jirra. Ilmoo nu fakkaattu barbaanna. Namuu hamilatti ni fedha. Abditti illee ni fedhaa beeka. Mucaan kiyya Quraana fixee eebbifame. Maasha Allah juuza 5 haffaze. Maasha Allah hifzii fixe. Hogga jedhan akkatti gammadu laan namni. Gaarii beeka homatti gammaduu qabanii beeka. Ammoo waan san laaftutti argatuun ni ta'a. Laaftutti argatuun hin ta'u. Haati gaheen sii guddaan. Tarbiyaa ilmaanii irratti yoo'u guddisa ilmaanii irratti abbaa daranillee haadhaatu gahee jabduu qaba. Haati ijoollee qaceeloo na dhaga'uu qabdi. Ka gaarii ilmoo irra xiyyeeffatu qaba. Ammoo jiruun wal gargaarinsa. Galaanni ilmaanii dhiyoo tana gaafa roobu san galaana bishaanitu biyya jeeqaa tureemi. Gara kanaaf galaana lolaa fi kana kanaatu biyya hedduu jeeqaa ture beeki lolaan. Amma galaanni dambaliin ilmaanii garam deebi'ee fuullisi gara mana barnootaati. Galaana yoo jenni malaa beeka. Galaana yoo je'an ni mala. Galaanni ilmaanii kuni ilmoon nuti ufii horree itti laffaanee guddifne amannee eenyutti ergine? Eenyutti ergine? Barsiisatti ergine. Barsiisaa ilmaan barsiisuu itti gaafatamni isaa dachaadha. Ilmoo abbaa lamaanii yoo jedhan ni mala. Maatii lamaanii jechuun maatiin lamaanii jechuun barsiisaa sana yoo jedhan ni mala. Ijoolleen amma hoggaa barnoonni eegalame yeroon isiin nu bira dabarsituu fi yeroon mana barnoota dabarsitu kamtu irra guddaa? Xiqqoo malee kan mana barnootaa irra guddaa beeka. Yeroon keenya waa xiqquma ta'e yeroon nu biratti haadha abbaa biratti dabarsan. Yoo waa yeroon tun wal qixa yoo xiqqaate. Ijoolleen sa'aa 8, sa'aa 9 bakka takkatti yoggaa fixxu. Naaf isi bira sa'aatan fixiyuu asrii yoggaa galte. Halkanirraa sa'aa 2 fi 3 duruu rafte ijoolleen tun. Sa'aa meeqa wal agarte ati? Ati hujii oolte, magriiba galta. Kanaami magriibaa fi ilaa sa'aa 3 jidduu tana sa'aa 12 fi yoo 12 wahii fi sa'aa 3 jidduu sa'aa 2 fi wahiitu jira. Hanganuma ijoolleen wal agartee beeka ati. Ganama takkaa odoo ati raftuu ijoolleen deemte, takkaa odoo isiin raftuu ati deemte. Akkanaa beeka abbaa garii. Idan amma ijoolleen eenyu wajji wal argatti baay'inaan? Bakka barnootaati ustaaza wajji jechuudha. Barsiisaa wajji. Barsiisaan itti gaafatama kana beekuu qaba. Ilmaan kuni ilmaan biyyaati. Ilmaan boruu biyya tanaa ta'u, ilmaan boruu Oromiyaa ta'u. Ilmaan santu barsiisan arra barsiisuu jira. Ilmaan boru bakka isaa bu'u. Isaa dhaabbatee barsiisu kanillee bakka isaa bu'u. Ilmaan warra har'a biyya bulchaa jiru bakka bu'u taa'u amata muraasa booda san guddisu jira. Waan laafaa mi beeku. Itti gaafatama kana barsiisan beekuu qaba. Yoo as keessa illee barsiisan jiraatuu baate. Maal jedhanii ijoolleen gizee garii share naa godhaa jetti beeku. Miskiina wallahi. Ijoollee takka sheeruma warruma sheerii kadhatu tokko jira beeku. Share godhi, share godhi, hadaraa share godhi. Yoo rabbiin si qabee share godhi. Miskiina nama si gala. Maaliif rabbiin na qaban? Silaa share naa godhaa ija barsiisaa biratti jecha kana. Yoo as keessa illee barsiisan jiraatu baate. Itti gaafatamni barsiisaa gubbaa jiru itti gaafatama laafaame. Fashalli isaa fashala biyyaati. Milkiin isaa milkii biyyaatii beeka. Milkaa'inni inni ilmaan kanarra milkaa'u milkii biyyaati. Milkii ummataati. Fashalli bakka tana fashalamu yoo fashala maatii takkaatii mi bar. Fashala biyyaati. Fashala ummataati. Itti gaafatamni barsiisaa waanuma qopheeffate qofa ijoollee fuula dura dhaabbatee waan qopheeffatee dhufe qofa katabee fixee garagalchaa je'ee deemuu qofaami. Walii galaa kana qofaami. Hanga tokko katabee asii achi dubbisa je'ee deemuu qofa yoo ta'e dogoggora akka ta'e beeka. Tarbiyaan leenjiin ilmaan akka abbatti ilaaluu qaban. Amala ijoolleellee ilaaluu qaban. Ijoollee rahmataan wajji deemuu qaban. Ija hamtuu fi ilaalcha hamaa fi lolaa fi oofaan hin jiru. Afrikaan dhiisuu qaba waan kana. Ijoolleen har'a mana barnoota walii qabamte tun ijoollee mana tokkoo dhufteemi. Ijoollee amala adda addaa qabdu, ta haala adda addaa qabdu, gariin ta manattuu haadha abbaa cinqitees keessa jiraachuu malatu. Eenyu namni bakka kanatti gahee qabu waan kana sirreessuudhaaf? Barsiisaan amala san akkasi beekee, ijoolleen tun hundi akka tokko akka hin ta'in beekee, akka isiin qabdu sanitti horatee, haala hamaa irraa sirreessee haala bareedaa ijoollee san qabsiisuun gahee guddaan ta barsiisotaati. Barsiisonni cimanii bakka kana hojjetu qaban. Namni abbummaan fedhe duniyaa tanarra ka jiru ka barsiisaa fuula duran taa'in ni jira. Maa ustaad? Abbummaan fedhe sheekii shariif namni duniyaa tana bulchaa jiru, namni har'a duniyaan itti guddaa jettu ka barsiisaa fuula duran taa'in ni jira. Hin jiru. Shuf barsiisaan wayi waan laafaadha barsiisaan. Amaanaan itti gaafatamni barsiisaa kanarra jiru itti gaafatama biyyaati, itti gaafatama ummataati, itti gaafatama abdii ummataa ta hegereeti. Itti gaafatama kanaan dhaabbatuu qaba. Waanuma barreessee dhufe darsii barnoota guyyaa tokkoo peredii isaa hanga fixatu katabee katabadhaa jedhee biraa ba'uu qofa yoo ta'e rakkisaa ta'a. Tarbiyaadha, leenjiidha, amala fokkataa jirjiiruudha, guddisuudhaatu keessa jira jechuudha. Izan namuu gahee qabna. Abbaan, haati, barsiisaan, barattoonni illee jechuudha. Dhaamsi kiyya kun nama kana hunda wal gahee jira. Barattoonni adabaa fi seera isaa qabatee, qaraatii isaa qu'atee, darsii barnoota isaaf kenname bilcheessee, hujii manaa sirreessee, barnoota ijoollee wajji baratu kabajaan, nama isa barsiisu kabajaan qabatee deemuun kabajaa isaati. Dirqama itti gaafatama isallee. Kana irratti gargaarsa keenyallee jaba. Haadha fi abbaan gaheen isaa guddaadha. Tan irreefu isin haasawe kana. Hordoffi irraa kaasee dhugaa irra hedduun. Waan ijoolleen teenya qaraatullee beeynu beek. Dhiifama mufatinaa. Irra hedduun abbaa waan ijoolleen isaa qaraatu hin beeku beek. Ijoolleen tiyya yoo deemtu deemtu guyyaa tokko ani bare nama ittiin tapha nama waa beeku bar jennaan ee ati arabii ni beeyta naan jedhan waan biroo hin beeytu jedhan. Akkas naan jedhanii beek. Arabii beeyta malee waan biroo hin beeytu jedhan. Amma dhuga moo dhugaame? Ammoo humna abbummaatiin waan hin beeyne jira jettee lolta moo akkam goote? Gowwallee ta'uun gaarii mi beek. Irra hedduun keenya waan ijoolleen teenya qaraatu illee hin beeyne. Qo'atuu fi hujii mana irratti illee gargaaruu illee hin dandeenyu. Ammoo haga ta'e afaaniin abbummaan haanuma jiraatu boo mee hujii manaa daleeyde maarroo gootee jechuun qaraatitti hajamaa kun. Maal jettan? Har'a hujii manaa ni qabdaa daleeydee jechuun qara'utti haan jabuu barhoon. Ee dalagillee jee si gowwoomsuun ni mala waan hojjetame hin beeytu. Miskiina. Beeke kunuu rakkisaadha beek. Kunuu rakkisaa beek. Hedduu rakkisaan ijoollee irratti hedduu dhiibbaa fidatu. Maal goona gaa guyyaa keessaa kaanee wanni goonullee hin jirtu. Wanni xaaxaat jennullee hin jirtu dubbiin nu mudatte karuma kanaaf wanni wayyaa waluma gorsinee abbaa hojii mana jabaa dhubaa baafne. Ijoollee hojii manaa hojjettanii abbaa abbaayye akkam jirtan jechuun akkuma abbaa tokkotti hafuu qabaa kun hafuu hin qabu. Kanarra xiyyeeffannee abbummaa mul'isuuf xiqqoo haanuma sosossoonu hanga ijoolleen nu hubattutti yookaan nu hubatte dubbiin rakkisaadha. Miskiina. Namni ol deemuu si hubataa beek ijoolleen oduma deemtuu si hubatti. Kanaafuu waan kana hunda wal gargaarsifnee amata barnoota haarawa ijoolleen teenya eegalte akka gaaritti akka xumurtu qabsaa'uu nu barbaachisa. Zabana kana waan hedduu gurraan dhaga'u ijoolleen kufte maarroo irratti kufte eessatti kufte maarrootti kufte kuftee tanaa jiraa beek. Kufteen tuni ijoolluma lafaa ol deemtullee hamilee laaffisaa dhufte. Kan nu duraatu kufaa jira gara ol yaanallee nama garii ni seentii beek. Nama duraanuu qalbiin isaa darree ka duraanuu dirqitti warri dhiibbaadhaan oofu isa maal gootanii nu cinqitan hunoo jarri jam'aaninuu kan nu duraa sun kufee nu bira dacha'e jechuun ni malaa beeke. Isaantu kufe malee ati hin kufnee beeke. Akkasi beeke. Nama lama ari'anii tokko ari'ee rasaasan tokko biraa dhawe. Hoggaa dhawe ka dhawames ni kufe kan dhawamenis ni kufe. Namni dirmatee wayta dhufe tokko du'e tokko ni jira. Hin dhawamnee beek. Haala yerootu kuffise malee hin dhawamnee beek. Amma namticha kanaan lafaa ka'ii jedhiin dide namtichi kun. Aboo ati fayya qabdaa lakkii an du'e jedhe. Akkasii beek aboo ati hin dhawamne fayya qabdaa ka'i lakkii an du'e. Ni jirtuma amansiisuu dadhaban namticha kana. Qawwee sagalee dhagee jira namtichi isa bira kufee arge. Inninis dirqitti qabanii ol dhaabanii ni jirtuma tana agarsiisuu dadhaban. Namni gariin ijoolleen barana 12 yoo ha'u maarroo kollejjii maarroo ijoolleen kuftee tana hoggaa miidiyaarra dhage kan mana taa'ee kufunuma jira beek. Ee miskiina wallaahi. Kuni jiruumi beek. Kuni jiruumi beek. Atii fi namtichi sun adda adda nama namas ammas. An sanillee kufeen jiru ni beek. Jiruu duniyaati jarrabee hulaa birootti haa deebi'u. Tun asii yoo golommatte gamana haa deebi'u. Tun gamanaa yoo golommatte haa jirjiiru. Jirjiiruu yoo danda'e tanumaa haa jirjiiru. Irra deebi'uu danda'u haa deebi'u. Yoo qaawni kun dide immoo qaawa birootti haa deemu. Jiruun filmaata hedduu qabdi jiruun tun. Akkasii gala. Filmaata hedduu qabdi jiruun duniyaa. Karaan kun yoo si dide gamana deebite. Yoo kun dides gamana deebite. Wanni ati asirraa baratte yoo jiraate karaan kun asiin nama hin baasuu baratte. Hin kufne ni baratte. Asiin na baasuu didee tana garte wulii karaa kanan deebitu gamana deebite. Duniyaan filmaata hedduu qabdi hanga duniyaa gubbaati jiru. Ni galaam ammaaraacii janiini ammaaraacii hedduu jira duniyaa gubbaati. Asitti kufteef achitti hin kuftu. Karaa kanan laafteef kanatti hin laaftu. Jirjiiri jiruu duniyaati. Kufellee ofitti hin katabinaan jaa ijoolleen akkas jechaan ture. Wallee naaf hin galinillee ta'u hin beeku. Kufiinsa maalirraa kufte ati dura? Eessarraa kufte? Eessarraa kufte? Nuti bar dur miskiina wallahi. Nuti bar karaa kana gaafa dur gaafa nan xiqqaa namni waa katabee waa nyaatu miskiina beeyna hubannu. Akkasi beek. Akkasi beeyna hubeek nama waa kakkatabee waa akkana goggodhu miskiina beeyna hubannu. Jiruun qottobaa eessa jirti? Jiruun akka gaariin nyaata qorii guutan eessa jirti? Marqa haga dandeessu qorii guuttu, laaffisoo qorii guuttu, hulbata qorii guuttee firri hundi dhufee nyaatu. Jiruu eenyutiin jee? Dabari qotee bula. Baadiyyaa. Mana qoxxoba, nyaata qoxxoba, jiruu qoxxoba, bobbaa qoxxoba, gala qoxxoba eessa jirti? Magaala. Ammaaraacii hedduu qabnaa jee. An barnoota isin tuffachiisuu hin deemuu beek. Ammaaraacii 100 jira. Kufne waan jedhan ufitti hin katabinaa. Siraaxi irraa hin kufne, bakka itti kuftes hin jirtu. Kufiinsi hamaan ka siraaxi irraa kufani. Kufiinsi hamaan ka fuula Rabbi kufanii beeku. Umaan kufne uf jirjiiruu dandeessa, ittis deebi'uu dandeessa. Ijoolleen teenya amma hogga barnootaaf manarraa baatu jalarraa keejirraa ilaa yuunivarsiitii ijoolleen yaatu tun sammuu mimoorii isii keessa kufiinsa qofa keessee yoo deemte arruma kuftee beeku. Guyyaa sanni guyyaan sanni haaluma dhufu malee kufiinsi har'a ta'ee beeku. Hogguma sammuu teetitti kana waraabdee deemtu ati kufaadhaa beeku. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftoota chaanaala keenyaa tasfiira afaan Oromoo M kaja'amurraa subscribe fi share like nu godhu keessanirraa.